Mee dubbii ergaa qabdu kana dhaggeeffadhaa. Namoota 5 jabeessii qabadhu. 1. Namoota mul'ata keef abjuu keef beekamtii laatan. 2. Haala mijataaf hin mijanne keessatti namoota si wajjin dhaabbatan. Inni 3ffaan namoota riiskii si wajjin fudhachuudhaaf qophii ta'anii fi of kennoo ta'an. Inni 4ffaan bakka ati hin jirretti waa'ee kee gaarummaa dubbachuu irraa duubatti kan hin jenne. Inni 5ffaan haala rakkisaa keessatti si qaqqabuudhaaf namoota fedha qaban. Warroota kana 5 jabeessii qabadhu. Dabalataan immoo namoota 5 irraa of eeggadhu. 1. Abjuuf mul'ata kee danquudhaaf galgalaaf ganama kan hojjetan irraa of eeggadhu. 2. Ilkaaniin kolfaa kan boolla siif qotan irraa of eeggadhu. 3. Yeroo ati barbaaddu osoo hin taane yeroo si barbaadanitti qofa kan si argatan irraa fagaadhu. 4. Guddina kee danquudhaaf sababii warra barbaadan irraa fagaadhu. 5. Namoota wanti barbaachisaan hanga harka kee irra jiru qofaatti si barbaadan irraa fagaadhu. Egaa kun ergaa jabaa fi ergaa wanta bareedaa ta'edha. Gonfoo Miidiyaa subscribe gochuu hin dagatinaa. Shalom, yeroo dansaa qabaadhaa.